markaza dandii haqaa dhufne guyyaa qabu seenaa afeeramne hafuun taanu waamicha khatmii qur'aanaa nama sabriin tarkaanfatee khattameen baganuuf gammaddee jannaa guutuu golawde qur'aanaa nama sabriin tarkaanfatee khattameen baganuuf gammaddee jannaa guutuu golawde qur'aanaa markaza dandii haqaa dhufne guyyaa qabu seenaa afeeramne hafuun taanu waamicha khatmii qur'aanaa nama sabriin tarkaanfatee khattameen baganuuf gammaddee jannaa guutuu golawde qur'aanaa nama sabriin tarkaanfatee khattameen baganuuf gammaddee jannaa guutuu golawde qur'aanaa maqaa rabbiitiin afurtuun taniin ergaani galadhu bismillaahi dura buufnaa waa takka firraan sodaadhu rabbii kan koomootii arjaa kaniinan tumsaa eeggadhu jabduu hundaa si laaffisaa bakkaan deemuu hin birradhu maqaa keetiin na sollamaa tanaaf wanneen si ammadhuuf si qofa kaniin abdadhu maqaa keetiin na sollamaa tanaaf wanneen si ammadhuuf si qofa kaniin abdadhu guyyaa addaati as dhufne khatmii qur'aana rahmaanii nama kalaama khaaliqaa guutuu isaa gola beeni murannoo halkanii guyyaa dhugoome garre ijaanii gammachuu kana qoddachuun dirqama beena martiini baga gammadde jechuudhaaf ol seenne xiqqaa guddaani nuutu dabaala waliini baga gammadde jechuudhaaf ol seenne xiqqaa guddaani nuutu dabaala waliini markaza dandii haqaa dhufne guyyaa qabu seenaa afeeramne hafuun taanu waamicha khatmii qur'aanaa nama sabriin tarkaanfatee khattameen baganuuf gammaddee jannaa guutuu golawde qur'aanaa nama sabriin tarkaanfatee khattameen baganuuf gammaddee jannaa guutuu golawde qur'aanaa namni qur'aana golabe barattuu dandii haqaatee obboleettii teenya qaalii siifin himaa maqaaseetee warqii umartu gabbuuse arra guyyaan ka'iseetee warqii umartu gabbuuse arra guyyaan ka'iseetee obsituu umari beeytan lachuu maqaatti yaamamtee baga geessee jannaan nutiis obsituu umari beeytan lachuu maqaatti yaamamtee baga geessee jannaan nutiis kalaama rabbi golabde hawwee dhugoonfatte arraa kalaama rabbi golabde guutuu isaa suuraan halkanii guyyatti fuufuu yoggayyuu deemte fuuldura kunoo shahaada fudhatte namuusi eebbisaa jirra nu hundi janne kongira kunoo shahaada fudhatte namuusi eebbisaa jirra nu hundi janne kongira markaza dandii haqaa dhufne guyyaa qabu seenaa afeeramne hafuun taanu waamicha khatmii qur'aanaa nama sabriin tarkaanfatee khattameen baganuuf gammaddee jannaa guutuu golawde qur'aanaa nama sabriin tarkaanfatee khattameen baganuuf gammaddee jannaa guutuu golawde qur'aanaa miseensi teessoo hundinuu galatoomaa jannaa nutiis waa hunda wajjin qoddachaa isii maxxanfattaniiti guyyaa isiif hin mijannees turtan taraa lakkisaati akka buleeyyan tiruudhaa hafta waliyya fataati gammachuun akka dhugoomtuuf arsaanuuf kaafaltaniiti firiin irraa teessaniiti gammachuun akka dhugoomtuuf arsaanuuf kaafaltaniiti firiin irraa teessaniiti
barsiisaanitti lafaa'ee warqii barsiise guutuudha. Ustaaz Hamzaatu leenjise halkan guyyaa sabbaruudhaan. Ustaaz Hamzaatu leenjise halkan guyyaa sabbaruudhaan. Hamaa gaarii walitti qabee barsiise jecha mootiidha. Abshir jechuudhaan jabeessaa hamilee itti godhuudhaan. Akka obsituun gabbuuftuuf kalee kafalte aarsaadha. Rabbi irraa jaazan urkadha. Akka obsituun gabbuuftuuf kalee kafalte aarsaadha. Rabbi irraa jaazan urkadha. Markaza daandii haqaa dhufne guyyaa qabu seenaa. Afeeramne hafuun taanu waamicha khatmii quraanaa. Nama sabriin tarkaanfatee khatameen baganuuf gammaddee jannaa. Guutuu golawde quraanaa. Nama sabriin tarkaanfatee khatameen baganuuf gammaddee jannaa. Guutuu golawde quraanaa. Namni hadiyyaan akkanne ergaan fuudhee fidee tanaa. Obboleettii tante qaaliin natti kannaate amaanaa. Zubeydaa Umar naddaamte warqee gabbuuse qur'aanaa. Zubeen barattu markazaa subulonna jaatu bannaan. Zubeen barattu markazaa subulonna jaatu bannaan. Achirraa dhaamsa dhaammattee tarreessuun dhaamte amaanaa. Baga gammadde naa ja'iin jettee sagaleete taanaan. Ammallee naaf jajjabaadhu guuttataa deemi hubannaa. Jettee dhufne si eebbifnaa. Ammallee naaf jajjabaadhu guuttataa deemi hubannaa. Jettee dhufne si eebbifnaa. Markaza daandii haqaa dhufne guyyaa qabu seenaa. Afeeramne hafuun taanu waamicha khatmii quraanaa. Nama sabriin tarkaanfatee khatameen baganuuf gammaddee jannaa. Guutuu golawde quraanaa. Nama sabriin tarkaanfatee khatameen baganuuf gammaddee jannaa. Guutuu golawde quraanaa. Markaza daandii haqaa dhufne guyyaa qabu seenaa. Afeeramne hafuun taanu waamicha khatmii quraanaa. Nama sabriin tarkaanfatee khatameen baganuuf gammaddee jannaa. Guutuu golawde quraanaa. Nama sabriin tarkaanfatee khatameen baganuuf gammaddee jannaa. Guutuu golawde quraanaa.